Waggaan dhufa. Aguma waggaan waggaan dhufu umuriin koos dabalaa deema. Aguma umuriin koo dabalaa deemu seenan ani maatii koo bukkeetti dabarse, jireenyi ani maatii koo wajjin dabarse keessa kootitti guddachaa deema jechaadha. Seenaa akkamiin dabarse maatii koo wajjiniin? Seenaa yoomiyyuu garaa koo keessaa hin baane. Maaliif jennaanini, oolmaa abbaan koo naaf ooleen qaba. Kan yoomiyyuu hin daganne, bara koo guutuu kanan hin daganne jechaadha. Oolma suni ammuma waggaan kun dhufu na boochisa. Nan boo'a. Amma waggaan kun dhufu nan boo'a jechaadha. Maaliif? Jireenyi oolmanii inni naaf oole sun keessa kootitti guddachaa deema. Kana jechuun Qaammee kanarratti, ayyaana bara haaraa irratti yeroo hundumaa nan boo'a. Yeroon biyya jiru natti hin dhaga'amu. Gin nan aara. Nan aara malee aga kana nan boochisu. Ayyaana Qaammee kanarratti eenyumti Qaammee namni wallaalee hin jiru. Unkutaatishii Qaammee namni wallaalee hin jiru. Qaammeen akka aadaa Oromootitti tokkoffaadha. Deemaa turres shamarran namni Qaammee wallaalan hin jiranii jechaadha. Abbaan koo oolmaa akkamiin naaf oole? Adaadaa koo lamatu jira. Hin heerumne. Amma galata Rabbi heerumanii mana qabanii. Adaadaan koo lamatu qe'ee jira. Isaan gara adaadaa nama shaniiti. Isaan shanan, isaan lama heerumanii ijoollee qabanii, isaan lama immoo qe'uma jiru. Maaliif? Baay'ee umurii isaaniitiin guddoo miti, yeroo sanatti hin heerumne waan ta'eef jechaadha. Isheen tokko hadaadaa isaaniititu ishee guddise Finfinneetti waan ta'eef Kuweet jirti. Kuweet deemte jechaadha. Jalqabaaf kan deeme isheedha. Kuweet jirti. Ani maatii koo bukkeetti, nuti qe'ee tokko keessa maatii koo bukkee isaantu jira. Adaadaan koo lamaanii obbolaa abbaa kootiiti jechaadha kun amma. Qe'ee tokko keessatti galla. Adaadonni koo kuni eenyumti garuu nama hin jibba jedhee yaadu. Maaliif jennaan, inni garuu nan jaalatan. Aga isaan nan jaalanne ani nan beeka. Maaliif nan beeka. Nama tokko immoo hin beektaa, homaa gochuu hin dandeechu. Dirqama of jaalachiisuu hin dandeechu jechaadha nama tokko. Maaliif? Namni siifis hin kutu, siifis hin qicu. Yoo si jaalates wanni yoo si jaalate wanni inni sii godhu tokko hin jiru. Yoo si jibbes wanni inni sirraa buusu tokko hin jiru. Garuu bara koo guutuu ani ilma namaatti jijjiirrame hin beeku. Isaanis hin beekani. Agama akkan isaan jaaladhu, unkaan hadaadaa koo foon koo dhiisiti jechaadha. Ani alagaa ormaatiifuu garaan koo na raafama. Maaliif? Baay'een nama jaaladha. Baay'ee namatti siqa. Garuu namni aga goonaan ga'u. Aga namni nama jaaladhu sana naaf hin ga'u. Qaammee kanarratti adaadonni koo kun uffata yoo bitatan na dhossu. Uffata Qaammee yoo bitatan na dhossu. Mirga qaba. Namni waan barbaade dhoffatee yoo godhate mirga qaba. Maaliif na dhossan hin jedhu. Garuu anaanii intala obboleecha isaanii qe'eetti na dhossaniitu, ijoollee wayii lama isaanii duuba keenyarra jiru, gooddanyoota isaaniitu wajjiniin barachaa jira waan ta'eef, isaan kutaa olaanaa baratu, ani gadaanan barachaa ture. Baay'ee gooddanyaadha, wal faanaa deemu, waan barbaade wal faanaa godhatu. Yoo hodhisiifatan wal faanaa. Garuu na dhossu ana. Yoo haasaaffaa yoon bira ga'e zim zim jedhu. Ginna naara natti dhaga'ama. Maalifi? Aguma ana natti dhaga'amu abbaa kootti sin dhaga'ama. Abbaan koo qe'ee keessatti isa tokkichaa, nuti ilmoo obboleecha isaaniiti waan ta'eef, bakka maalifi sitti dhaga'ama bari. Namni unkaan dhiiga irraa dhalattu dhiisiti alagaan iyyuu si jaalata. Maaliif jennaanini, anaa yeroo sanatti nattaa dhaga'amu malee itti hin jijjiiramu. Bara koo guutuu eenyumatti hin jijjiiramu. Isaaniif of beeku waan ta'eef jechaadha. Yeroo kanatti uffata hodhisiifatanii Qaammeetti hodhisiifatu. Yeroo hundumaa hin hodhisiifatu. Natti hin argisiisan. Bara tokko uffan yeroo jalqabaatiif uffata hawabaa hodhisiifannaa jechaadha. Hawabaa kana bittiniidhuma kaa shishinii nu hodhisiisa maatiin keenya baadiyyaatti jechaadha. Kootii wajjiniin hin hodhisiifannaa. Suufiin kun, lumbuxxiin kun, ammuma barri dhufu suufiin dhufee jechaadha. Suufii kana warra qabutu bitata. Maaliif? Yeroo sanatti kan warra qabutu hodhisiifata, ittiin mul'ata kan faashinii barbaade hodhisiisee. Yeroo kana bara kana na dhossani. Uffata bitatan sana na dhossani. Isaan arfan walii galanii bitatan. Ani hamma isaaniin gahu uffata suufii safin bitachuu hin danda'u waan ta'eef na dhossani. Innaa abbaan koo kuni baay'ee haara. Ani garuu jechaadha, abbaan koo yoo haares isaan biraan hafu. Baay'een isaan jaaladha, nan deema. Garuu abbaa kootitti hin dhaga'amu. Maaliif? Inaafummaa osoo hin taane, isaan garuu obbolaa isaanii dubartoonni lama heerumanii ijoollee qabu, ijoollee isaanii isaan irra jaalatu malee nuyi an obboleecha isaanii kana nu jaalatan qe'eetti. Jechuun baay'ee nu simatan. Maaliif jennaani, Kuni namni jaalatee osoo hin taane rakkina hinaafummaa keessa isaanii jira ta'e hin beekan. Maaliif jennaanini ani amma irraatti illee ishii tokkotti nan dubbadha. Uff, ati immoo waan matee hin irraanfattu jetti. Uff, hin irraanfattu. Ijoollummaa keetitti waan ittiin guddate tokko hin irraanfattu. Keessumaa ijoollummaa kee jechuun ijoollummaa keetitti wanni guddatteen tokko sitta baasaa deema malee keecha keetiin ba'u. Ana naa ba'uu dide. Uffata kanneen ba'aqsiifatanii, uffata ba'aqsiifatan kana suufii gixxim godhanii ba'aqsiifatanii, faashinii hodhisiifatanii, shaamisii jalaan bitatan. Abbaan koo obbolaa kootiif, nuti obbolaa shamarranii ani ja'an qaba, obbolaa dhiiraa laman qaba. Galata Waaqayyoo, baay'een obbolaa dhiiraa hawwan ture dura. Yeroon bara dhufaa obbolaa dhiiraa qallaale nawwu. Yaa Waaqayyoo, odoo dhiironni, odoo hangafti koo jiraate, kan abbaa koo daggafan, kan abbaa koo bukkee dhaabbatan. Yaa Waaqayyo, maal odoo obbolaan karaa jiraatanii jedhe. Ijoollee dhiirota amma mana barumsaa itti nan hawwa. Odoo obbolaa koo ta'anii jedhe. Garuu Waaqayyo obbolaa koo naaf jajjabeesse, amma abbaa kootii naa ga'u. Maalifi bakka nan gammada. Abbaan koo akka qofaa ta'u hin fedhu jechaadha. Abbaa ofii jechuun agartuu ija ofii jechuudha. Agartuu ija ofii hagam sassattaa, abbaan kootis akkasuma Rabbi jalatti jecha. Obbolaan koo lamaan naa jajjabaatanii amma abbaa kootii naa ga'an qoomatii isaaniitiin, kana Waaqayyoon galateeffadha. Obbolaa dhiiraa laman qaba. Nuti shamarran nama 6. Obboleettiin koo erguma ani biyya kana galee boqottee, Waaqayyo lubbuu ishii naaf haa maaru. Isaan kana fatheriin koo uffata hawabaa hodhisiiseefi. Kanafi amma hana. Innaa wajjinii magaalaa deemnee fatheriin koo uffata naa bituudha jechaadha. Iddoo isaan uffata itti hodhisiifatan gabaa keessaa namichi wayii suuqii qaba. Itti siqee namicha gaafate. Obbolaan koo uffata akkamii si biratti ba'aqsiifatanii, kan akkamiitu hodhisiifatan jedheen. Innis itti hime. Suufiin yeroo sanatti 160 ta'e waan ta'e, 160 kan waan guddaadha kan yeroo sanatti. Maaliif baay'eedha ka. Har'a garuu 10,000 iyyuu horii miti. Maaliif jennaan inni yeroo kanatti jechaadha. Innaa abbaan koo yeroo sanatti uffata hawabaa naa hodhisiisuuf deeme waan ta'eef, suufii naaf hin malle naaf hodhisiisudha. Gadi ba'eetu qarshii ilaale. Qarshii gadi fuudhee kiisii isaatii ilaale. Yoo ilaalu qarshiin suufii naa ba'aqsiisu isa harka jiru kaa. Qas jedhee ilaaleni, waan ati naa bittu hundumtuu naaf ta'a. Yoo feete naa ba'aqsiisi. Yommuu hin qabne hodhamaas naa biti, rakkoon qabu, dhiisin jedheen. Namsee kooti naan jedhe. Namsee kooti. Anuma isaan hodhisiifatan kanas si hodhisiisa naan jedhe. Yoomiyyuu hin dagadhu. Maalifi abbaan ofii hagam akka ilmoo ofii jaalatu. Maalifi obbolaa isaaniitirra hagam akka abbaan kee si kabajee si jaalatu, abbaan ofii bar ilmoo ofii hin jaalata. Namsee kun nasii ba'aqsiisa uffata san jedhe. Ol deebi'eetu namicha maal jedhee, gaafa fuudhuu fi dhufuuni itti sii xumura qarshiidha. Amma garuu nan ba'aqsiisa fi uffatuma isaan ba'aqsiifatan san jedhe. Uffatuma adaadan koo lamaan ba'aqsiifatan san naa ba'aqsiise. Faashinuma isaan hodhisiifatan san naa hodhisiise. Nama ajaa'iba. Maaliif jennaani jalaan immoo shaamisii adiidha. Shaamisiin isaan jalaan hodhisiifatan sarara qaba. Isa nan dhabe. Hin dhumeedhe. Innaa qaamni jala ga'e waan ta'eef hin dhume, an jiru malkii adiidhuma ta'ee sarara ofirraa hin qabu. Yaa ta'u, isuma kana ba'aqsiifadha, shaamisii jalaan ba'aqsiifachuun barbaada, garuu faashinii akka isaaniitti itti naa hodhin jedhee. Innaa toleedhe, abbaan kiyyaas naa baqaqsiise. Nuti hamma hafuura hinaafummaa osoo hin taane, abbaa kootitti hagam akka dhagahame, maaliif akka isaan na dhossan, isaan halagaa san ofitti qabanii anaa qe'ee sanitti maaliif akka na dhossanii ta'u, uffata ofii isaaniitiif deemanii isaan maxaratanii, ofii isaaniitiif deemanii ba'aqsiifatan itti dhagaameetu anaaf uffata akkasii na ba'aqsiise. In gaafate, naa ba'aqsiise, gixxin koree hodhisiifadhee gale. Kana qofaa miti, galee waraqaan namaaf kennamaa jechaadha, maalidhaa, carqii isaa irraa citaa isaa sii kennu, gaafa deebite kan itti agarsiistee fudhattu, kaardii isaa jechaadha. Uffata irratti rukutame shaamisii isaa wajjin abbaa kootiitti kennanii, abbaa kootiin as kenni jennaan na dide. Maaliif dhugumatti immoo gara laafettiidha. Odoo abbaan koo yeroo sanatti kaardii sanatti kennee, isuma isaan na godhan kanaan deemee itti argisiisa. Maaliif hin didu kaa. Abbaan koo garuu narraa fuudhee galeeni saaxiniitti qollofe. Isaan na didan uffata akkamii baaqsiifattan natti argisiisaa naan kaardiin qabu jedhan. Innaa nuti buna walitti dhunna waan ta'eef buna dhuguu dhufanii uffata baaqsiifattee naan jedhan eeni jedheen an akkamii baaqsiifattee nutti agarsiisi jennaan inni ani marsii dafee ittiin deebisne abbaan koo nuufis nuun kennine be kaardiin hin jiru jedhe. Maaliif hin dhosse jechaadha. Garuu giseen akkas jedhuuni gadi ba'ee mana jala naanna'ee boo'e. Maaliif natti dhaga'ame? Agamiin akkana jaalatee isatti immoo agam dhaga'ame laata? Dhossaan isaan waan hunduma na dhossan kana agamitti dhaga'ameeti maaliif akkas godhe kan jedhu tokko anaaf gaafii natti ta'e. Oolmaa abbaan kun naaf oole sana bara koo guutuu hin dagadhu. Maaliif isaan hin na qixxeeche. Isaan garuu ofii gaditti na laalanii inni immoo sa'aatii sanitti isaan hin na qixxeeche. Obbolaan isaa ofii gaditti na laaluu barbaadanii garuu inni fatheriin koo obbolaa isaatiin na qixxeeche jechaadha. Maaliif deemee uffata sana nan baaqsiifadhee achiin booddee isaanii fudhatanii jechaadha. Maaliif na dura baaqsiifatan waan ta'eef ba'anii fudhatan. Akkan garuu namichuma san biratti hodhisiifadhe quban qaban. Gaafa qunnii buqqisaa kaawwatanii dhufanii nutti agarsiisuu dhufan kaa. Maatii kiyyatti agarsiisu kaa uffata suufii baaqsiifatan. Kaawwatanii maatii kootitti agarsiisanii baay'ee bareedeedheen kaa fatherii wayii bareedeedheen. Yeroo sanatti afaan haamuu deeme qunnii buqqisaadha. Afaan haametuun dhufaa. Afaan haamee manaan ga'ee meetti kaawwadhu nutti agarsiisi kanaan jedhan. Na dhoqqee ofirraa dhiqee miilli koo dhoqqee qaba waan ta'eef afaan haamee dhufe caffee keessaa waan ta'eef. Innaa dhoqqee ofirraa dhiqeeni fidee sinitti agarsiisa qowaan jedheen. Miila koo akkatti itti dhiqadhe hin beeku. Maaliif isaanitti agarsiisuuf hin jarjara waan ta'eef. Miila koo dhiqadhee suufii kaawwadhee mataas immoo akkuma tonkolii mataa hin tokko sifata waan ta'eef yeroo sanatti addisiidha qaba baqa maaliif haaraadha. Sina ajaa'ibame jireenyi waaqayyo keessa nama dabarsu bakka waan addaati kun. Mataas tokko sifadhee mataa koo feestaaliitti hidhadheen jira waan ta'eef akka roobni natti roobne. Maaliif qaamni borumtiidha waan ta'eef. Innaa uffata san kaawwadhee fooxaa koo ofitti maree dhaqe kaa. Saanuma fuulduratti kinootiin bareeduu reedee. Ishiin tokko achumarra teessee jirti achumarra ol taatee too jettee kaa. Tu isin immoo isin nama uffata akka keenya todhisiifattee na tufte. Tufte moo dhiiste dheetan kaka'ee qajeelee akkas naan jetti akka wonkoo baay'ee bareeda naan jetti akaakayyuun keessa baay'ee bareeda naan jedhanii qajeelee deebi'ee gale. Maasiin jedhan naan jedhe fatheriin na tuften jedhee. Tufte moo dhiiste tufte moo dhiiste dhiin kan sii bitee dhiisi naan jedhe yaa gangalattu hoo barbaadde. Innaa fatheriin koo akkasitti naa bitee kana qofaa miti deemanii dhaqanii deemtee dhaqxee jechaadha isheen tokko birriin uffata akka keenya baaqsiifattetteen ijoollee dudduuba keenyarraa jechaadha ollaa keenya duuba keenyarra jiranii. Innaa gaafa qaammee kaawwadhee uffata koo ka'ee isaa wajjin hin qaammee deemee. Gaafa kana isaan sila afur ta'anii deemu kaa suufii kana naqataniitu afur ta'anii deemu. Isaa wajjin shan ta'e. Maaliif jennaan ishiin tokko ishiin isaan kaa isaan duubaa sun gooddanyoo isaanii sun lamaan ishiin tokko na qabatte. Bishaan natti facaaste dura miila ishiitiin. Maaliif natti facaastaa jedhee. Maal rogaanuu hodhinee fi maal fakkaataa sirumaa maalirraa fakkaataa jette. Nan aare baay'ee na qabattee wal qabanne ollaa barii ollaa keenyaa fuulduratti wal qabanne boo'e garuu baay'een boo'e natti dhaga'ama. Barri hin darba. Barri hin darba taazabni hin darbu. Maaliif jennaani isaan kana na godhan jedhee ani garaa kootti hin jabaan. Bara koo guutuu. Bara koo guutuu garaa namatti hin jabaadhu. Garaa namatti hin jabaatina. Namatti hin jijjiiramina. Namni foonii namatti jijjiirama. Yoo harkaa dhabde sin jaalatu. Amma barbaadde maaf hin taane firuma kee kanarraa dhalatte iyyuu yoo ta'e sitti jijjiirama. Haadhaaf abbaa kee eenyuma caalchisi jaaladhu. Haadhaaf abbaa kee kabaji. Obbolaa kee jaaladhu. Haadhaaf abbaa kee bara kee guutuu haadhaaf abbaa kee jalatti hin jijjiiramina. Haatiif abbaan kee caba si oolchu. Ofii isaaniitii cabanii siin caba si oolchu. Ofii isaaniitii namaa gadi ta'aniiti sii namaa walitti ol si baasu jechaadha. Maaliifi ana yeroo sanitti nan boo'a malee iyyuu naaf hin galu. Garuu amma natti dhaga'ama. Wanni baay'een jireenyi hin dabarse hundi hamma natti dhaga'ama. Amma umuriin kee dabalu sitti dhaga'ama. Keessa keessatti guddata waan ta'eef keessa keetiin hir'atu. Kanaaf Ani namni firri fira kooti hin jirinaa. Maalifi ani bara koo guutuu eenyumatti hin geeddaramu. Firoottan kootittis hin geeddaramu. Garuu keechi koo keechi koo keechi koo keechi koo baay'ee isaanitti na qabamee jira. Maalifi itti na fayyadee yaadu. Ani bara koo ani halkanillee gaafan ciisu odoon hin beekne imimmaan koo na keessaa rooba. Maaliif na boochisa zim jedhee. Keechuma bara haaraa irratti baay'ee keechi kun na maraata. Natti dhaga'ama jechaadha. Kanaafi waan akkasii dabarse har'a'u maal keessan jira? Waaqayyo maal naa godhe? Uffataan naaf godhe. Bakka qananii meeqa keessa, bakka jireenya meeqa keessa na dabarsee, qananii meeqa na agarsiise jechaadha. Maaliif jennaan inni salbaajii miti, har'a warqii akka barbaadetti kaawwan, akka barbaadetti warqii gurraa ta'e, an mormaa ta'e, an harkaa ta'e, akka barbaade akka diriititti diradha jechaadha. Maaliif jennaan inni Waaqayyo naa godhe. Ofii kootiif warqii odoon bitanne maaliif natti dhaga'ama? Har'a alagaan kuni, har'a niitiin ani wajjin hin jiraadhu kana, waan sin ajaa'ibu, dhugaa Rabbiin siniin jira. Niitiin har'a wajjin hin jiraadhu kuni warqii morma ishiitirraa baastee, gurra ishiitirraa baastee, qubaa fi harka ishiitirraa baastee warqii naa kennite. Eenyumti madaamiin kamiyyuu warqii namaaf hin kennu. Firrii ofii warqii miti jechaadha. Qarshii iyyuu sin gargaaru. Maaliif jennaan inni seenaan ani fira kootiif wajjiniinis dabarse hedduudha. Haati fi abbaan kootis seenaa fira ofii wajjiniin dabarsan baay'eedha. Garuu barri hin darba, taasifamni hin darba. Waaqayyo waan baay'ee naa godheefi ani namaan maaliif jennaan inni ani Waaqa walitti hin bu'u. Maaliif kana jechuun koo, Waaqayyo baroota koo keessa darbe san keessatti waan oolmaa baay'ee naaf oolee fi jireenya har'a keessa jiraadhu kanaa Waaqa waliin dhabu. Waan baay'ee waan naa godheef, waan na gargaaree na argeef, kan boruutis isatu naaf jira waan ta'eef, isa baroottan koo jidduu san keessatti naaf ta'eefan isa galateeffadha malee isa har'aatiin odoon harkaa dhabe, waan barbaade odoon harkaa dhabe natti hin dhaga'amu ana. Kuniyyuu nagaa. Jireenya boonaa irraa afaan jiraachaa jira jechaadha. Maalifi mana halagaa keessa eenyuun takkaatti hin jiraatu. Akka sareetitti jarjaree jiraata ilmoon namaa. Sa'aatii barbaade ciisee, sa'aatii barbaade ka'ee, yoon barbaade hojjedhee, yoon barbaade dhiisee. Niitiin kun har'a alagaan ormaa warqii ofirraa baastee naa kennite kana qofa miti. Waan keessa kootitti deddeebi'ee natti dhaga'amu waa'ee nadaadota kootii kanan kaase kuni, warqii naa kennite irraan kan hafe viidiyoo na waraabinaan jette. Maalifi booda yoon tasallee du'e obboleechi koo hin hatte siin jedha. Dhagaye kuni jechuun bakka maaliif garaa garaa ilma namaa keessaan bahu kun amma duutti, amma lubbuun kun keessa baatutti hin dagadhu. Maaliif abjuu natti fakkaatallee. Maaliif natu kenneefi irraan fudhatin jettee viidiyoo waraabde. Maaliif akki inni yoo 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 ofii ishiitiif duute akka inni hattuu na seenee jecha viidiyoo waraabdee viidiyoo ishii lafa naa keette. Ani garuu amma gadi lakkisu. Maaliif jennaan inni kennaa ishiin naa kennite kana isinitti agarsiisuu hin danda'u. Innaa obbolaan ishii hin beeku waan ta'eef, ishii kaawwachaa ture waan ta'eef, warqii ishii kana baastee gaafa naa kennitu fuudhee onlaayinii kanarratti yoo isinitti agarsiise, garuu guyyaa tokko gaafan biyya kootitti galee unuman gadi baasa. Warqii ishiin naaf goote kana jechaadha. Maaliifi garaa tokko keechaa bahanis obbolaa ishii amma ishii naaf hin ga'a waan ta'eef jechaadha. Namni hundi tokko miti. Kanaafi alagaan ormaatu amma kana naa ta'e, adaadonni koo garuu salbaajii waan guddaa godhanii na dhossaa turani. Namni foonii namatti jijjiirama. Namni foonii nama nuffa. Namni foonii nama jibba. Garuu kan sitti hin jijjiiramne Waaqayyo. Bara kee guutuu Waaqayyo. Waaqayyo jalatti haadhaaf abbaa keeti. Abbaan koo garuu aarsaa kana naa kaffalee obbolaa isaatis na qixxeechuusaa anaaf waan addaatti natti dhaga'ame sinin jira. Kanaafi namoonni tokko tokko fira fira jira. Namoonni tokko tokko immoo akkamiin jireenya kana jiraatta? Ani baasawwee jireenya keessa darbee seenaa gurguddaa qaba keechi kun. Garuu hin dubbadhu. Maalifi har'a natti dhaga'ameetu gaafa niitiin kun viidiyoo waraabduu fi viidiyoo ofii waraabdee warqii naa kennite, viidiyoo ofii waraabdee fi isaan adaadonni koo salbaajisu waan guddaa godhanii akkas godhan santu wal bira qabee yoo laalu na maraachaa jira malee homaa natti hin fakkaatu. Nan dhossaa. Jireenya koo miidiyaa kanarratti baasee ni maaliif agama odoo manni namaa na dadhabsiisee miidiyaa irratti baheen bo'u. Agama odoo rakkadhee isin himu. Agama odoo maatii koo gargaaree isin himu. Miidiyaa irratti maatii koo salphisu. Seenaa isaan naaf dabarsan santu keessa kootti dhaga'ama waan ta'eef, abbaaf haadha kee yoo gargaarte iyyuu hin qaana'in. Abbaaf haadha keetitti yoo baaste iyyuu, abbaaf haadha kootitti han baase, bara koo guutuu abbaa fi haadha kootiifan hojjedhe jettee abbaaf haadha kee hin buseechin. Eenyumti haadhaaf abbaa kee kan sii gahu hin jiru. Soba. Fira haadha keessi yoo ta'e, fira abbaa keessi yoo ta'e, eenyumtu miila haadha keetiif abbaa keetii siif hin ga'u Rabbi jalatti. Sinitti hin fakkaatinaa. Kanas sinin jiraa. Jireenya akka kootii kana jiraachuudhaaf hin muddaminaa. Aarsaa baay'ee kaffaleen as ga'e. Waaqayyo wantootan baay'ee keessa darbe sanaa isa naaf xuure tarraan na ga'e. Waa baay'ee keessa, du'a baay'ee irra na dabarsee nama na taasise. Waan sin ajaa'ibu, bara koo guutuu kanaaf namatti hin qabamne. Ani har'a boonee jireenya irraa hafaa jiraadha. Maalifi? Namni naa jibbu, namni naa nufu malee, ani bara koo guutuu isaan hin jibbu, isaan hin nufu. Waan barbaadan odoo na godhanii namni natti ittiin jijjiiramu ani. Maalifi? Seenaa kana caalu garaan koo qaba. Garuu ayyaana Qaammee kanarratti waan akkas akkasii yaadadhee bu'a yeroo tokko tokko. Kanaafi tarii isaaniifis hin gala. Maalifi? Isaaniifis galuu danda'a, guyyaa tokko hin galaafi. Ani